Wallaahu yucxii. Wallaahi. Wallaahu jiga. Wallaahu yucxii. Wallaahu. Wallaahu rabbii yucxii rabbiitu kanna jeeboo. Fahamii rabbummaa nama kana. Ani ogguun gartee isinii himu kana ogguun isin barsiisu kana gidduu keessatti qoodu jira waan rabbiin na barsiise waa'eedha. Ammoo wallaahu rabbiitu maal godhe jedhe. Azza wa Yucxii jalla. Jechuun kanna fahamii namni walqixa hin qabu jechuudha. Fahamii walqixa hin qabu. Kan ammoo isinitti himu jettiin hima namni walirra fahamaa. Hadiisuma tokko irraa namni gariin waa meeqa masaalaa meeqa fahamuu danda'a jechuudha. Wallaahu rabbii duba gartee maa yuutii fahamii namaa kanna jee abbaleessa. Ayyee. Walan tazaala. Walan tazaalan deemtu haazihil ummatu ummanni kun waan deemtu qaa'imatan. Qaa'imatan jechuun dhaabbata ta'uu dhaabbattuu ta'uu irraan deemtu sabattuu ta'uu irraan deemtu. Alaa amrillaahi. Diin rabbii kanarra sabattuu ta'uu irraan deemtu jemurri takka. Laa yadurruhum kan isaan hin rakkifne kan isaan hin dararre. Man khaalafahum. Khaalafahum namni isaan irraa gartee isaan irraa gore. Namni isaan irraa maqee isaan hin dararru waan takka isaan hin godhu. Hattaa yaati amrullaahi amma amri rabbii dhufu hanga qiyaamaan ta'utti ummata islaamaa kana keessa moorni takka ta haqarra sabattee tokko takkallee abbaan fedhe irraa irraa maqeefis isaan waa takka isaan hin goone hayni firqaan gartee haqarra jiraattu taate yookiin xaayifaan haqarra jiraattu taate takka ummanni tokko sabachuudhaan deemuu diin irratti jechuudha. Hayyee. Wayinnamaa ana qaasimuni kanaaf deema gaama. Namni namaa ilmi nama barsiisu qaasimaa fahamii immoo rabbummaan nama adda adda namaa kanna namni ilmi nama barsiisu kun qaasim qooduma jira malee fahamii immoo keessa gad hubannaa rabbiin walirra namaa kanna akkuma kennaa gartee qabeenyi wal dabrutti fahamiin wal dabarte. Hayyee. Sallallahu alaihi wasallam nabiyyi wajjin taane jebo. Fawdiya nabiyyiin ni dhufame. Biyyummaan jechuun dhuka timiraatiin ni dhufame. Dhuka timiraa jechuun muka timiraa kana dhuka qaba. Faqaala ni jee duba. Inna mina shajari jechuun mukarraa ni jiraa je. Shajarata muka takkaa jiraa. Ka dabarsinee gaadii dabarsinee jira. Mee manaa beekaa jee hibboo jee gaafannaan warri gariin gaa muka baadiyyaa kana lakkaawaniiti wallaalanii gasitti gartee mukni innahaa nakluu bartimiraa jee jeboo. Timira kan timirri kun bakka hunda walakkaa kana dhufa wayii qabata nyaadhamtu. Baalli isaatis, qunceen isaatis wanni hundinuu takka lafa hin buutu tanaafu fakkeenyi isiidha. Fakkeenyi muuminaa ka taate fakkeenyi musliimaa ka taate jee dubbate. Fasakata wazaada jee maal jee. Wazaada ni dabale fi haazii riwaaya riwaaya kana keessa nabiyyi ni dabale fiidaana riwaa raawii ni dabalee jira riwaa kana keessa faidaa ana asgarul qoomi jee amma gaafin umaree jee jira faidaa ana asgarul qoomi jee kun nabiyyiin gaafatu sana irra xiqqaa namaa itti ijoollee warra achi keessa jiru abboo kiyya fa'aa jira Abu Bakri fa'aa jira irra xiqqaa namaa uummata jiruuti asakattu yaa boo akkasittiin qaanfadhe osee san booda galee gaa itti himnaani silaa maaltu na gammachiisaa hojii gaa atichitti naa himurra ilma kiyyaa beeka jeetiin gammadaa hojii bara ayyee radiyallahu anhu qaala ni jedhuba sallallahu alaihi wasallam eegamaa rabbii ni jedhe laa hasada laa hasada jechuun gartee walii quudhaa dadhabbii jechuun sanii immoo gibxaa jaaniin kaasii kuni lafti waliif fakkaate maleedha laa hasada jechuun yaaboo gartee maantana walii hawwuun waan jettu illaa fisnatayni waa lama keessatti maleedha jedhe silaa amma hizdi irra dubbate kunis gawaan akkasii gaabbuu keessatti sanii fakkaatee hizdi irra dubbise malee kun hizdi jechuun tamanni zawal niimatil gayrii jenneeni niimaan namaa sun irraa deemuu dhabamuu santu hizdii jaama silaa haasii kun maal immoo namichi niimaa akkasaa sana hawwinaani sanii wajji waliif fakkaate malee kuni irraa deemuu hin jaalanne irraa deemuu hin jaalanne akkasii harkatu fedhe malee ayyee takka maali jennaan rajulun jedhu haala gartee gurbaaraati duba haa Allahu rabbiin isaaf kanne maalan maal jee maalan jechuun gurbaa tokko qabeenya qabu taaka fasallat fasullita gurbaan kun ka gartee kan moosifame jeeboo alaa halakatii qabeenya isaa kana fixuu irratti haqa keessatti jechuun qabeenya isaa kana inni israafu jechuudha qabeenya isaa kana bakka itti ta'u silaa rabbiin akkasaa kan naa kanneenis abuutiin akkuma isaa kanaan godhaa jechuudha duba haya warajuluun tokko gurbaadhaa ta'u Allahu rabbiin isaaf kenne alhikmata hikmaan kun quraana yookiin ilmii yookiin fahamii fiddiin jechuma yookiin jecha sawaaba qunnamuu numa jedhaniin jecha sawaaba qunnamuu jechuu gartee rabbiin isaaf kenne yookiin hadiisa barnoota amantiidhaa kan rabbiin isa hubachiise jechuudha. Wahuwa duba namni sun yaqdii bihaa ka isiidhaan murteessu jidduu namaa ka namaas barsiisu ka jidduus namaa jidduutis ittiin murteessu waan rabbiin kanneef kanaan. Wayucallimu ammallee kan illee barsiisu jee bar. Nama kana gaa aboo silaanis akkasaa kana rabbi waa na barsiise akkumatti nama jidduutti murtii godheeni fatwaa nama jidduu godheeni adda baasee nama olla jidduu qaadiis ta'e jidduu adda baasee namallee barsiisaa jettee gaaffii gaabbite jechuudha. Nama sana irraa nimaa san deemuun jaalanne akkas isaa harkatu hawwite malee. Hayyee. Tanaaf wayucallimuhaa kanaaf deema gaama waan baranii barsiisanii waan beekananii barsiisuu qabaadha. Kitaaba ilmii keessa jirra. Radiyallahu anhuma qaala ni jedhuba dammanii rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii gaa wafin nama maxxansee jeba. Gara qomaa qoma isaatii nama maxxansee itti waan biraati. Waqaala duba ni jedhe Allahumma allimuu yaa rabbi barsiisi mucaa kana yaa rabbi barsiisi jeewoo alkitaaba quraana yaa rabbi barsiisi. Wattaawiila maanaa tafsiira isaa illee barsiisi Allahumma allimuu taawiila jedha. Hiika quraanaa illee yaa rabbi barsiisi jee akkas nabiyyiin du'aa godhee fi turjumaanul quraan ta'e jeewoo du'aa sababa barakaa du'aa nabii kanaan jechuudha. Akkasii gartee Allahumma fakkii ofi diini wa'allimuu taawiila jedhee waan biraa. Yaa Rabbi gartee diin kana keessa fahamii isaa kanni. Ammallee taawila quraanallee hiikii quraanallee yaa Rabbi barsiisi. Allahumma allimhu hikmata wa taawila alkitaab. Akkasii Rabbi wanta haaqaqati ijaabatu zaalika lahu fakkaana bahara ilmi wa habra ummati akkasitti ajaa'ibaa. Du'aa walii godhuun barbaachisaa jechuudha. Hayya. وعنه رضي الله عنه Qaala dubani jee. أقبلت Aqbaltuu yaa boon hin dhufe jee asiin garagale alaa himaarin raakiban alaa yaabbadhuun hin dhufe alaa himaarin ataanin haree gartee dhaltuu takkanatti yaabbadheen hin dhufe jee. وأنا يوم Waan yoo amma jiranii guyyaa sanii qadnaastuu jechuun haalaan dhiyaadhee jiruuni aliitilaama yeroo san gartee dhiyaadheetti jira aliitilaama jechuun ballaquu dhatti jechuun yeroo naa ballaquu dhiyaate kana walee wasallam haala ergamaa rabbi yusallii biminan jechuun nabiyyiin mina salaatu jira yeroo sanii ilaa gayri jidaarin ilaa gayri suturatin jechuun suturaallee dura kaa'een jiru ayyee فمررت famaratu jechuun yaa booniin dabree بين يدي بعد بين يدي بعد الصف غري صفي درن دبره بين يدي فولدره بعد الصف يجون غري صفي دا نبي درن دبره وأرسلت وارسلت لتانا ريلتو سنگدي لكيسه ترتعو حال كون يا ترتعو حال سي خديت سي گلكسه تمان ودخلت الصف اكثر صفي قيد سين جوا فلم ينكر دبن انكارمني ذلك اكثر صفي قيد ديمو يسوني عليه نرد انكارمني لم ينكر عليه رسول الله ولا غيره نبراتس ويؤخذ من الحديث جواز سماع الصغير ودبته والناس في ديوغا علمي برتون kun Ibn Abbas gaafa sanaan qaarabbiin ihtilaama jaa yeroo magartee mumajjiza tanaan ilmiin akka luleen deesaa jechuudha. Ilmi affazee namatti himu Ibn Abbas kun odoo ballaquttiin dhiyaatee jaazii himu jiru kanaa jechuudha. Ilmiin ijoollummaatti mumajjiza tanaan baratanii himuu danda'an jechuudha. Ayyee عن بن ربيع رضي الله عنه qaala قال ni jee duba aqaltu sallallahu alaihi wa sallam aqaltu yaa booni baradhe jee barni naffazii jala lama min nabiyyi nabiyyi dha naffazee ni qabadhe majjatan ni yaadadha jee bara amma ammallee qabadhee ni yaadadha jee min nabi nabiyyi irraa majjatan tufaa takka majjaha rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam ta nabiyyiin tufe jee bara eh saffii nabiyyi dura hibee imaama dura dabruu dhala lama nama hojii salaatu kana imaama dura yoo dabruu baatte saffii keessa deemta konko ay harree kana imaama dura laalan jee imaama dura laala imaama fi saffii dura yoo dabruu dura dabarte malee saffii keessa rakkoon qabu hayyee. في وجهه في وجهه يجون فولا كي كيسا خنا بيجين تفجي ودعاء تقولي قد تفه أما لين يادة يادة نبيين غافة جولي لا بركان فول نتفي تك يادة جوا مجها يجون قرتي نبي في وجهه فولا كي كيسا كتفه جوا أما وني لال أنا جولي لا جلا وين جولتي مال واسوان جولمتي يادة سن نوهمي نوافز يدا جولين تكو جولي وان تك مجيز تانان وافز ده همون ينديسي حديث نبيين ما عندهم ينديسي جو وأنا ابن 5 سنين جاور haalaan gartee ibnu 5 سنين amata 5 gaafa sana malee ni yaadata jechuudha. Ayyee min dalguun jechuun bishaan weelkaa keessa jiru tokko irraa biyyi hammaarateeti facaasee jaba fuula keessatti. Ayyee alaa sabiilil mulaabati wa tabriik jedhin mulaabaa itti godhe yookiin barakaadhaaf itti fayyadamu biyyeen. Ayyee عن ابي موسى رضي الله yallaa waanu sallallahu alaihi wasallam qaala ni jee. مثل ما مثل فكي ما بعثني الله به والربي نان ارجع راجع بل وهي ربي نقول كن قرآن ربي نان ارجع كن حديث نبي نان ربي نان خان وهي ربي نقول نان ارجع كن فكي ساجي. من الهدى من الهدى يجون كجلو في والعلم بكم سنة ربي نان ارجع كن كمثل الغيث كروباتي أكو روبي تكي خرج جراج سولا أكو روبي كروبي تكي تن غري غادي تكي غبتو يوروبي ولا داج علمي ما خلاص أكو تكي فكاتا نمني غري تكي غبتو فكاتا نمني غري نمو تكي تيلا فكاتا غري نمو تكي بشايلين كبني فكاتا تنافو واي سمي راو تو روبا جول فكاتي جبو كمثل الغيث يجون أكو روباتي جابو أصاب أرضا أصاب أرضا خدتي تكت روبي فكان من أدتي سيرا خجرو جي نقية نقية دتي غري دتي كل جري جبو قبلت الماء dachii gabbattuu qulqulli qabiilaa ilmaa rooba kan akka gaarii qeebaltee bishaan kanaas faambata tilkalaa faambata jechuun hama agarsiite alkalaa jechuun gartee citaa hama agarsiite jechuun marga hama agarsiite yoo الكثير nabaatal yaabisanii fi warra tuban kalaa gujan guggugaa fi jiidhaa suma qabata. Wal ushbal kasiira jechuun ushbiin kun irra guddaa jiidhaa irratti dubbatama alkalaa waa warra tubu jiidhaatu gartee maal jaama ushbii jaama. Alkasiira jechuun hedduu guggugaatti kan jiidhaatti wal keessa akka gaarii magarsiite jechuun gabbattuudha akka ajaa'iba magarsiite duuba ta'e waqaanati mallee kana gaanama hedduutu irraa fayyadame beelladaa irraa fayyadame namni irraa fayyadame beelladaa irraa fayyadamti duuba waqaana minaa jechuun dachii irraa jiru mallee ajaa'ibu dachii ajaa'ibu jechuun dachii goggoituu yookaan agartii xeellaa jedhin hayyee chokkee الماء amsakatil maa bishaan qabatee teessee akka fanafaa Allahu bihi gosa biraati amma tun fanafaa dachii ni qabdi bishaan ni qabdi ammoo dachiin tunii fi waan magarsiitu bishaan ammoo irra ta'a akka haroo bishaan qabatee teessiin haaya فشربوا فشربوا أمسكت البشان قبدي فنفع الله بها نمني irraa fayyadamu bishaan irraa waraabanii motora fara dhaabanii bishaan namni beeladaa irraa dhuyite isii yoo takka magarsiitu biitii irraa fayyadamtee jirti. Hayyee fasharibuu irraa illee dhuganii wasaqoo dawaabbahum beeladaa irraa obaafatanii jeboo kuduraalee itti dhaabanii waan adda addaa irraa obaafatan. Wazaracuu. Wazara'uu ittillee facaafatan jechuudha. Midhaan itti facaafatanii waan dhaabamu itti dhaabamee itti dhaabanii. Badachiin tan ammoo isiif itti hin fayyadamne bishaan qabdee taa'uu qofaan biyya fayyadde. Ayyee. Dachii biraa gosa biraa amma dachii biraa tamtu jireenna taa'ifatan minhaa wayinnamaa yee dachiin sun ammoo gartee qeecaanuu dachii gartee malsaa jechii qulqullii waa takka magarsine ta bishaan isin qabne je dachii waa takka isin magarsine dachii mukaas isin magarsine dachii bishaan illee qabachee taa'uu dandeenye shaqaqqee sabqa ayyee taa'ifatan ukuraa jechuun murna biraa jechuudha dachii gosa biraa innamaa yee dachii suni qeecaanuu jechuun dachii gartee qulqulliidha dachii waa takka malsaa jedhaniin dachii waa takka isin magarsine dachii bishaan illee qabattee hin teenye maal jenne afaan Oromooti? Maal jenne afaan Oromooti? Shaqaqeedha. Shaqaqee jee baleessa laatumsi kumaan siif laatumsi kumaa jechuun bishaan qabachuu dandeessu laaka. Waa takka isin magarsiisu bishaan isin qabattu humaatii isin magarsiisu kun dachii gosa kun gosa meeqa dachii nama gosa meeqa dubbate dachii gosa dubbate jechuudha takka dachii gabbattu arduun tayyibaa akka gaarii bishaan qabattee dhuydee marga daa'ima magarsitee waa hundi irraa fayyadaman takka immoo xeellaadhaa bishaan qabdee tuma teessii malee fi homaa magarsitu namaatu irraa fayyadame malee tun ammoo bishaan isin qabattee hin teessuu hin teessu waa takka gartee waan isin magarsitu yoo hayyee ilmi namaa kun akkana haala gosa kana qabaa jechuudha waahii samii irraa bu'u kuni maali haala sadeen kana qaba ilmi namaa gariin akka garii waahii samii irraa buute kana qalbiin isaa guutuu gabbattuudha qalbii isaatiin qeebalee ittillee hojjetee hanga rabbii dalagiyyuu dalagisee irraa fayyadame gariin ammoo waan silaa ilmii faa beeka jedhama gariin ilmii beeka ilmii kana immoo ittiin hojjenne nama faa barsiiseeti waan silaa dalaguuf hin daleenne akka dachii bishaan qabattee teessan jechuudha irraa namni irraa fayyadame inni silaa qidara namni irraa fayyadamuu qabu san irraa hin fayyadamne tun ammoo kaafira guutumatti maal tokko kun kaafira guutumatti waan fayyadamne kun bishaan laa tumbitu kalaan walaa tumbitu walaa tumsiku maani sun kan guutumatti irraa garagalee jechuudha. Hayyee. Amma sun jee masalu fakkii man faquu haadama barateeti nama hubateeti fi diinilaa diin keessa rabbii keessa hubannaa qabuuti kam la fakkeenya lamaan duraa san baan amma wana faa'u keessa fayyadee maal maa baasan illaa obii rabbi wanni rabbiin an erge sun keessa fayyadee ka duraa akkam fayyadame hatti anoo xiqqishuma fayyadame hanga isarraa eegamu fayyadame biyyaatu irraa fayyadame ayyee fa'alimanis baratee waan lama namaas barsiise yeboo kun amma dachii gabbatu sun wal fakkaataa jechuudha ayyee ومثلا من لم يرفع جدا laal ta duraatii amma wanni kun lama dubbatee jira sitti lama dubbatee tokko takkichi dachii gabbittee gabbattuu duraatii fi tokko immoo ka boodaa kana ka guutumattuu islaaminaan qeebaliin jechuudha fakkii boodachii boodaa dubbatee ka jidduu sana immoo namuma gartee maaliif fakkaata nama gartee ilmii baratee ilmii beeku tokko ka biyya fayyaduu malee silaa haga silaa ibaadaa godhuu qabu haga silaa itti fayyadamuu qabu itti fayyadaminii jedhan sana gartee lama dubbatee maatiin wamasaluu malee fakkii lama lam yarfaa namoonni funnite bizaalika waan rabbiin buuse kanaan Ra'asa guutummattuu mataa ol qabee hin qeebalin jechuudha. Guutummattuu nama guutummattuu hin qeebalin. Nama guutummattuu islaaminaan seenin kun. Dachii gabbatu dachii tam tamii hojii wal fakkaata kun. Dachii waa takka illee hin magarsine ta bishaan illee hin qabanne sanii hojii wal fakkaata jechuudha. Baay'ee. Walam yaqbal jechuun kan qeebalini hudallaa qajeeloo rabbii kan qeebalini alladii ursiltu bi kan isaa ergame san jedhu. وهو من دخل في دين الله ولم يسمع العلم او سمعه ولم يعمل به جن. maal gartee nama jidduuni dhagahee ittiin hojjetin jechuudha. Oo kal ardi sabiqati allati laa taqbalu al-maa wa tufsidu ala ghayri ummal dachii dhumarraa agartee waa takka magarsinee kuni nama tokko haqaa dhagahee ittiin qeeballe yookiin guutumattuun isin dhageenye sichumaan kufrummaa keessatti hafe yookiin odoo itti himanuu hadidee jechuudha. Ayyee. عن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu quraanaa fi hadiisni kuni roobaa jechuudha. Fakkeenyi isaa kan biraa tokko maali amma roobaa jechuudha. Rooba fakkaata. Rooba kana gaas ilmi qalbii ilmi namaa kun dachii wajji waliif fakkaatte. Dachii gabbattu mo'ati. Dachii tamii dachii xeellaa sanii moo mooga dachii dachii shakakkee sanii qalbii tee deebitee ilaaltu qabda jechuudha. Maal jee abboleessa? Inna min ashraati saati jechuun mallattoo qiyaamaa irraa tahaadha. Ayyurfaa ilmu jee bar. Ayyurfaa ilmu ilmiin fuudhamuun. Wayasbutal jahaluu jee. Jahaliin jechuun wallaalli dachii guutuun yaksura jechuudha. Jahaliin wallaalli dachii guutuun ni jedhe. Beekumsi fuudhameeti wallaalli dachii guutaa. Akkamitti dubbiin tun akkamitti deddeebina kana fa'aa beekumsi dachii guutee teknooloojiin guddatee teknooloojiin dachii guutee jedha namni namni zamana jaarraa 21ffaa jennee namni kun akkana baratee addunyaa kana waa hunda waa silaa dur hin beekne hunda namni baree jira. Akkamiin mee wanni kun wajji walitti deemaa jennaan kan rabbi kana sitti haasamu jiru ilmi dambaa nama. Ilmi shari'aati malee ilmi waa'ee duniyaan baanuu jechuudha. Ilmi shari'aadha namni waa beeku aalimni jajjabaa biyya keessaa godaanaatuma aalimni dhumaatuma jahalii warri waan beekne dachii guutaa deemu jira jechuudha. Wayirfaa jechuun fuudhama alilmu jechuun ilmi shari'aadha. Wayisbutal jahalu wallaalee dachii guutuudha jechuudha. Wallaalee waa'ee duniyaati wajjin waliin qabatu kan shari'aa baana. Wayishrabal khamru jechuun farshoon dhugamu jira maqaa adda addaatti baasanii dhugan. Waan silaa farshoo kanaa maqaa bareedaatti baasanii mashruubaatu ruuxiyyaa fa'aa jedhanii kan maqaa irraa jijjiiranii jechuudha. Ayyee wayazahara zinaa jeen malee kunoo akkuma agarru kana dachii rabbii guutee jiru kuni. Wayazahara zinaa jechuun mul'atu jechuun dachii guutuu jechuudha. Qaama namni dhawatu sagaggalummaa namni qaamaan dhawatee hatta immoo qaaniillee leebaatee saalfii ta'uu kuttee namni waan silaa badii dalagu hundas namatti odeessuu eegale amma. Wayzaara jechuun yaa mogga qaamaan namni dhawatu mul'atu dachii guutuu yaksura jechuun heddummaatu jechuun azinaa jechuun sagaggaalummaan dachii guuttee namni sagaggaalummaan kun namaa gartee qaanii irraa ba'ee saalfii ta'urraa hanqatee mallattoo qiyaamaa irraa kun tokko jechuun bakka amma keessa jirru kana gaara binoo baasu malee. Ayyee. وعنه رضي الله عنه قال Ni jee duba law haddithannakum حديثا isiniifin odeessa hadiisaan isinii odeessa laa yuhaddisukum ahadun ba'dii kanam tokkollee namoota isin odeessinee jebo laa yuhaddisu ahadun ba'dii kanam tokkollee namoota isiniifin odeessinee je ayyee inni kun maaliif min tariiqa laa yuhaddisukum ghayrii wa hum ila alaa annahu qaala hu li ahli basrati waqad kaan huwa aakhira man maata biha inni kun warra sahaabota irraa warra gartee aakhira warra basra du'eeti saniif akkana jee jedhan samiitu rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin hin dhagee jebo haala jootiin dhagee min ashraati saa'ati mallattoo qiyaamaa irraa taa'aadhaa mallattoo hedduu jira. Ayya qilla ilmu jechuun beekumsa shari'aa xiqqaatuun jechuudha. Namni beekumsa shari'aa keessa sirriitti hin beeku xiqqaatuun diinii irraa. Waa yazhal jaalu jechuun heddummaatuun wallaalli dachii guutuun akka jirutti hawaasni akka jiru wallaalaa ta'uun. Ayyee. Waa yazhara zinaa zinaa ammallee dachii guutee namni zinaa qaamaan dhawatuun jebo. Dubartiin dachii guutuun jebo baleeso. Waa qilla rijaalu lolli hammaatee jenga maali jennan lolaatu hammaata. Aslumattuu dhiirti dhalattus waa guddachuu dhalatu keetti xiqqoodha. Guddachuu keetti dilasii miti. Ammas oguu guddattes lolaatu dachii guutee lafarraa dhiira tana gabaabsa. Dubartiin dachii guutuu jebbareessa. Wayyaa qilla rijaalu dhiirri xiqqaatu jira. Walii kasratti xiqqaatu libisa wabil fitan jira. Fitinaa heddummaatee guuruu itti jiranii moo dubbii ajaa'ibaati bara. Wayyaa qilla rijaalu dhiirri xiqqaatu jira. Lolli ammaatii nama lafarraa fita qadiira. Hattaa yakuna li khamsiin tabii jala yaa jebbareessa. Hattaa yakuna amma ta'utti li khamsiina imraata intala takkaaf alqayyimul waahidu. Tokkumaatu hanga dubartiin 50 tokko walitti eeggattutti jebbareessa. Ayyee. عمر رضي الله عنه قال Dubbii ajaa'ibaati. Haa. سمعت رسول الله Sallallahu alaihi wasallam nin dhagee ergama rabbi يقول kajuun dhageeyye بين أنا osuma irra jiruuti jee'abo أوتيت utiitu nin dhufame biqadahi labanin jechuun gaama haasa tokko nin dhufame jee yookiin geeba aannanii tokko nin dhufame fasharibtu minhu irraa nin dhuge jee حتى إني لا أرى hattaa inni hammaan ani alaara argutti jeebo الرجال mallattoo quufinsaa jechuudha. يخرج في أظفاره Yakhruju jechuun min asfaari qeensa jalaan namni kun quufe qeensa jalaan kana yaa'u jechuudha. Quufee quufee hanga gartee qeensa jalaan numaa na yaa'u na yaa'u fedhutti jeebaleessa. ثم أتيت Summa maal jee ثم أتيت أعطيت قدني خن فضل يجوا وانا رافسني خن هباسن عمر بن الخطاب خن جي وقالوا صابوني جندبا وما أولته جن مالي فسرت منام خن مالي فسرت جنان قال نجي دبا العلم علمي فسره منام غغري غري منام نبي منام نبي زايرما علمي فسره ربي علمي سهرني فقال أولت ذلك علمي فسره المؤمن بالعلم وإنما فسرنا اللبن بالعلم لاشتراك ما في كسرة النفع أكما أنا علمنا ما فيدو أنا كن نياتاس تا دوغاتيس تا akkuma nyaanni aanan kun nama fayyadu ilmiin nama fayyaddi nafii keessa walitti ishtiraaka ta'anii kanaaf maaliin fassarame ilmiidhaan fassaree maqoonumaa sababa lissalaayi sababaa malee namni toluudha ilmiin nama tolchiti qaamni aananis qaama namaa kana tolchaa je filaash baay'ee wahaazaa fil arwaahi kun gartee zaata tolchaa kun ammoo ruuxii tolchiti jechuudha. ويؤخذ من ذلك فضيلة عمر غا عمر غرتي نما جباتو أسرع بك ما أجي منام اللي فسر ما يجوا نما غا منام نمن تنو فسروا نما غرتي وانا جمال أكذبنا خنا بنا مقالة بنتي تيك توك بيجي نجانكا خنا كوبا رامنا ما خنا بيتني ما أنا جري فسر أيون ورد بيجامة أيه كده أيوه منام ورد فسر نجري سنكاي ورد فسر ini mana فسر نجري سنكاي نجري ورم بر ورم مقالة بنتي mana فسر نجري.